Mootii. Eenyurra kaaye? Hasanul Basrii aalimni guddaan yeroo san jiru waan jeen Hajjaaj azaaba rabbiiti. Azaaba rabbiin isinitti ergee azaaba rabbii sigalee harkaan firraa deebifna hin je'inaa istighfaara heddummeessaa jeen tadarra'uu ila Allah gama rabbii gartee deebi'a. Gama rabbii deebi'a. Gama rabbii deebi'uudhaan firraa dhoorkaa jeen. Sigalu jiraame dubbiin hedduu hamtu. Dargaggeessi shamarran kulliin gama rabbii haa deebinu mee takka takka mee gama rabbii deebinee rabbiin haa kadhannu. Abadan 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 atis keerra kaaye akaanis kaan irra kaaye waa fiigu dubbiin sanuma. Jaalattee jibbitee waan siin jennu dhagaye. Ummataas gorsaa ummataan illee ibaadaa godhaa ja'an. Ummataan shirkii dhiisaa ja'an. Beera gartee ganda gartee oofaatti fiiguunis dhaabbadhaa ja'an. Gorsaa. Barruun gorsaa dhiisaa ja'an ummataan shirkii dhiisaa ja'an gartee rabbiin nu gartee furmaata ni fida. Beera ganda siinii fiiguunis dhiisaa ja'an. Jaartii jaarsa waa godhuu deemtu dhiisi ja'an. Jaarsa jaartitti waa godhuun dhiisi ja'an kasiiritti godhuun jaartii jaarsa siirii gootu. Jaarsa jaartii siirii godhu dhiisi ja'an. Maadaama shirkiin facaatee siiriin faffacaateen furmaanni tokko hin jiru. Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi'anfusihim. Naguma laffaata laffayi oofi oofi mee umaati fiddu laalla. Akkas siitaatii tana waan jee aalimni guddaan waan jee imaamu ibnu abil izzi alhanafi jedhaniin fi sharri aqiidati alwaasixii keessatti waan jee فإذا الرائية جي حواسني أن يتخلصوا من الظلم حواسني ظلمي را قل قل الله قبل أن يتخلصوا من الظلم الأمير سيقول من الظلم ظلمي قرتي موتي جلا قل قل الله دا فواسني ميدا موتي جلا قل قل الله فليتركوا الظلم جي ظلمي هذه درا إسان ظلمي هذه درا إسان ظلمي هذه والميدو هذه والكجيب هذه أكا غرتي الرخاينين غرتي خان كان ميدو هذيسو ديسا ديفنا أنو ما بر نما برا ميدا أنو ما بر الله يميدا أنو ما بر شنيتي يميدا أنو ما بر بليسخي يميدا أيه أنو ما مالك أيش أنو ما غرتي أنغويش أنو ما وان تكايش نما خي يميد حواسني والميدو مان ديفني ظلمي موتي جلا كل كلاوف حواسني والميدو مان ديف هما حواسني ما غرتي غير ربين ديبين وان جدوبا فإذا الرعية أن يخلصوا جي من الظلم الأمير الظالم أمير ظالمة موتي ظالمة جلا كل كلاوف جلا نجيبوف فليتركوا الظلم در ظلمي حديثني شيخ محمد ناصر الدين الباني وانجي وفي هذا جي بيان لطريق الخلاصة من الظلم الحاكم إفقدوا ظلمي ميتا غرتي موتي جلا قل كلاوف الذين هم من جلدتنا ilmaan abbootii teenyaa jee albaanii jaabar dhaggeeffadhu dhugaadha jee mootii zaalimaa jalaa bahuuf isa jalaa qulqullaa'uuf isa jalaa nagee harkachuuf hum isaan kun min jildatinaa ilmaanuma agartee kalloo takka nuti obboleeyyan ويتكلمون بألسنتنا أفان مخين دبة الرخن ما أفان كي دبتو ميغاتي فرادة دبت خبرادي خبرادي مالف سنسر خاي ربي مالف مالف ارجي إلى الله كما ربي ديبي كما ربي ديبي رغازتي من غرتي فيتو فرطة فيتو ديفتا. إذن وهو أن يتوب المسلمون إلى ربهم. أكرج الشيخ محمد ناصر الدين الباني عالم قدها. وهو أن يتوب المسلمون إلى ربهم. ومن مسلمة توبة كما ربي ديبوغا لكما وانت كاركتي شركتي أوريو لكما وانت كاركتي انغرتي شبست فيغو تنامي تنولا كنجرتو تنامي أبدا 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 أكرت تفوفو صدانا يجونت أما تو بويو صدانا شاكين قولين أما تو بويو خي يو غما ربين ديبين يو توبا غما ربين ديبين يو صلاة ديبين يو شركين إيسين وان جدوبا. وهو أن يتوب المسلمون إلى ربهم ويصححوا عقيدتهم ويربوا أنفسهم وآليهم على الإسلام الصحيح. إسلام ما قاس للرتي يو ديبين يو ديبين دعاء متكان غرتي فرماني دف أمتي بيبو قرار رنجري أمتي بيبو قرار رنجري هواس ولدي سربين خرهم نقبو غرتي هاجل ديمو ها غرتي كفرتو. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. خلاص أمتي أنقصوا. إذن الظلم ظلمات يوم القيامة. ظلمي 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 تنفر أخاسف أمتان قرار الديبي أجان بالله عليكم. أمني شركي حديث أمني صلاة التعديب دعائي ويا تقوتين فرماني دفاف شركي أفرسا وان فدن غدا فرمان نجيرو تنبيخ أتلين كير رخايتشو فيتا خانس كان رخايتشو فدا خانس كان رخايتشو فدا أكما تبا خبات أكما تبا خبات لا شك في ذلك. تبا خبات تبا خبا غرتي إنيو غرتي جيبا فرطان أسين أرسنال أسين مانشستر أسين ماري أسين ماري ويا خان كانتو تنقا ويا خان كانتو غمدا ويا خان كان ويا خان غرتي كلب خان تو غمدا ويا خان كلب خان تو غمدا هكذا إلى قيام الساعة. أكسمت ديمت سيقولوا جرا ويا خان غرتي بارتي تانتو تخفلا ويا خان كا بارتي تانتو غرتي أسبي غرتي وتعالى ويا خان تانتو أسبي وتعالى وهكذا وهكذا. ولكن هذا أكما تبا غبات تبا غبا نوما قجول تبا تورتي حريف سنوا قولي تنك خطبا قجول بيو سنتو غرتي قولي تنك كسون ولي ديزو خرام برانجيرو خرام برا تو كونجيرو خرام برا تو كونجيرو تيوف تفضلت. إذا ما دام نم تقولين ظلمين ديفنين حفرسان نميو نميو يجو كلين يطلبون الكراسي. تناف دين ربي شريعة ربي تن ون الرسول صلوات ربي وسلامه عليه إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام كحرمة يومكم هذا وفي شهركم هذا. جي ديني خيسن هورين كيسن ناموسني خيسن ولا ربسو والساتلو دري والباسو ديغا والغنقو هوري والرانياتشو ملان عليكم حرام حرام كحرمة يومكم هذا وفي شهركم هذا. كسي شرع سلامتك كسي هورينا ما ملانياتشو dhiiga namaa gannaquu naamusa wal balleessuu tanumaa mi dalagaan ta'e mee nuti sadeen kana ni qabna moo hin qabnu waan sadeen tun nu bira ni jirti moo hin jirtu Naamusa wal balleessuu, horii walirraa nyaachuu, dhiiga wal gannaquu. Akkasi. Waan Rabbiin hin feene dalagaa ta nuti feenu haa taatuun hin taatu obboleessan obboleeyyan yoo dhugaa walitti himu. Waan Rabbiin hin feene dalagaa tani nan fedhu haa taatuun hin taatu. Abadan sitti hin dhiisu haa Rabbiin haa hin jiru. Haa hin jiru fedhe irra fisii haa. Allahumma tu'ti mulka mimman tashaa wa tanzi'u mulka mimman tashaa. Ka fedhe irraa mootummaa fuudhaa ka fedhe irra kaaya. Ka fedhe irra kaaya ka fedhe irraa buusa Rabbiin. Mootummaan mootiin moototaa olii isa. Ka abbaa fedhe hiriiraanis buusuu hin dandeenye. Ka abbaa fedhe gartee kadhattee buusuu hin dandeenye Rabbi malee hin jiru. Rabbiin hiriiratti baatee mootummaa irraa buufta. Yaa ibaadii law anna awwalukum wa akhirukum wa jinsukum wa insukum wa jinnukum jee. Aadam irraa kaasi ilaa gartee uummata rasuulaa kamaayyiitti. Jinnii insii ilma namaa kulliin akka jiru jallatee namuu laal jallachuu maal jechuu mootii tokko hagartee duniyaa irratti hiriiratti bahanii sin feenuu yoo jaaniin rabbi addunyaan tun guutuu sin beenu yaa rabbi yoo jetteen mootummaa rabbi irraa waan takka hir'isuu hin danda'an. Osoo cufti bikka takkaa qajeelees mootummaa rabbi waan ida'aniif hin qaban akkas jee rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu ana abbaa fedhe fila ana abbaa fedhe irra kaayaa jedhe. Neetworkii addunyaa tana keessatti waan rabbiin hin hin feene takka hin taatu. Takka. Takka hin taatu. Ati immoo kiyyaa ta'u jettaa sirraawi. Akka kee ta'u yoo feete sirraawi duraati. Sirraawi akka namaa ati feetu rabbiin irra sii kaayu sirraawi. Mee takkaa yaa uummata keenya sirraawaa ni arganna waan akkanaa jettanii takka jettanii as kanna as bahame. Uummataan sirraawaa salaata xiqqaa guddaan ibaadaa godhaa. Maajoritii uummanni kee musliimaa maa ibaadaa godhaa hin jenneen. Maa salaataa hin jenneen maa ibaadaa godhaa maa gama rabbii deem jenneen maa shirkii dhiisaati rabbiin ka feetan isin irra kaayamaa hin jenneen jettanii maan gorsin. Maan gorsin akkas jettanii. Uummata keenya ka ibiddatti horii jiru kana gartee dhaaphaa jedhana. Dhaaphaa warri shirkii warri gartee siirii horiitanii horiitan dhiisaa. Warri shirkii muka gabbaru horiitan dhaaphaa ta'a wanni kun nu alaaha jettanii maatiin dubban. Gizee namni waan takka dhiisaa wanni kun shirki jeen arraba lola. Maarree balleessitan tokkummaa balleessitan tokkummaa kana gootan maarree kana gootan jettee iyyuu beekta. Wanni kun taayi alaaka sirra fidaa taayi jedhee gizee namni siyaasa harkisee ni lolta. Wanni san rakkoo sirra fida. Aliifi si deebisa. Si galu jira. Aliifi si deebisa. Haa laalee laalee rabbiin ni beeka duraanuu. Si gallakkiseeti si laala. Waan ati baatu. Aboo wallaahi aboo aboo dubbisan. Yaa boonumaa if balleessee bara. Aboo numaa akka malee if godhee bara. Jaataa'ee duuba muummate eegas booda. Aboo wallaahi yaa obboleessa waan san wooma rabbiin hin jaalanne goonee bara yaa obboleessa. Aboo silaa dubbisan silaati deebuu baanne. Kutte jechuudha. Amma ammaas aliif deebitee ammaas aliif irraa eegalte. Sigalee nama gartee fooqii ol ba'ee ol ba'ee ol ba'ee mixii takka ol baatee ol baatee dib lafa jettu. Ammaas ni kaati ol baatee ol baatee ol baatee dib lafa jetti. Ammaas ni baate karaan dheeraan kun sitti heddummaatu jira. Kan ifannee gartee mixiin ol baatee ol baatee dib ol baatee ol baatee dib ol baatee ol baatee gidee cifiin dhageette dib lafatti. Si galu jira karaan kun sitti hin dheeratu sila. Galee osoo gartee shirkii dhiifnee waan rabbiin fedhu osoo daleyne karaan nutti hin dheeratu. Si galu jiraame karaa nutti hin dheeratu. Jara keenya karaa nutti hin dheereysinaa. Kurbaa nutti hin heddummeessinaa. Ummataanillee gama rabbii deebi'aa jennuuni. Ummataan shirkii dhiisaa haa jennuuni. Namni akkamitti lakkuma gartee waa arkatuun lakkuma gartee waa argatuun akkamitti jallachaa deema boo namni? Hayyaa. Khalaas. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu laale bar nu arke. Nu arke waan nuti taane karaa gabaabaa.